namoonni badiirra jiran jiru, namoonni cubbuu dalagaa jiran jiru, namoonni ija namaatti kan hin tolle sa'atii kana laalaa jiran jiru. Aniifis hin garuu Waaqayyo nu filatee walitti nu qabe. Galanniif kabajni teessoo isaa Ariyaam irratti saafaa ta'u. Waaqayyoon immoo akkuma biyya lafaarratti nu qabe Yerusaalem samiittis osoo lakkoofsi keenya keessaan hir'atin dhuguma laphee dhugaa nuu kennee bara gaabbii nuuf kennee mana mootummaa isaa isa samii keessatti akka walitti nu qabatu fedhaa fi eeyyama gooftaa keenyaa nuuf haa ta'u. Egaa Waaqayyoon dubbii isaa sagalee isaa isa jireenyaa gidduu keenyatti argame akka nu barsiisu, akka nu gorfatu, akka nu qajeelfatu fedhaa fi eeyyama Waaqayyo gooftaa keenyaa nuuf haa ta'u. Eenyu nu haa barsiisu? Waaqayyo. Eenyu nu haa gorfatu? Waaqayyo. Egaa Waaqayyo keenya arjaadha ijoollee Waaqayyo. Waaqayyo keenya nu gargaaruudhaaf yeroo hundumaa inni yaadeffata. Waaqayyo keenya yeroo hundumaa lapheen keenyallee hamaa ta'u, lapheen keenyallee kifaatii yaadu, lapheen keenyallee baay'ee hamaa ta'u. Waaqayyoon garuu rakkoo keessatti nu dhiisu ijoollee Waaqayyo. Rakkoo keessatti osoo nu dhiisa ta'e Addaamii fi Hewaan gaafa cubbuu dalaganii isarratti ka'anii kan inni raawwatinaa jedhe raawwatanii balleessanii gaafa rakkoo jalatti gaafa sana rakkoo jalatti isaan dhiisa ture. Garuu Waaqayyoon rakkoo jalatti nu dhiisu. Kanaaf እኛ በሕይወት እንድንቆይ በሕይወት እንድንኖር ያው ሆነን እንድንቀጥል ኢየሱስ ክርስቶስ ሕይወቱን ሰጥተናል ነው አለ ጳውሎስ። ዋቀዮ ጀዴ አከዱቲ በረበራፍ ደበሬ ጅራኑ ፊ ዋቀዮኒ ጅሬኛ ሳ ደበርሴኑ እኔ ጅሬኛ ሳ ጀቹ ዲጋ ሳሎላሴ ለሚቁልቁሌቲ ዶብሬ ማረሚ ይራዳለቲ ነው። ስለዚህ Aniifis jireenya akka jiraannuuf Waaqayyo nagada sagaltamii irratti dhiisee biyya lafaarra dhufee. Nagada sagaltamii dhiisee. Kanaaf Waaqa kana dagachuu akkamiin daganna ijoollee Waaqa. Akkamittiin Waaqa kanaa walitti bu'u. Sileensi Waaqayyo dhuguma laphee dhugaa akka nuuf banu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Mata dureen barumsa keenyaa Iisaa jedha. Maal godhaadha? Iisaa. Gosh dubbadhaame? Iisaa. Nagaa morsiif. Iisaa jechuun maal jechuudha? Mee namni natti himu? Raawwatinaa. Raawwatinaadha. Waan badaa hin hojjetinaa. Hin tuqinaa. Waan jettan immoo goobazii taatan dubbii hiikuu tana hin beektu. Isee tokko barsiisaan waan jedhu. Isee tokko nu harkaa bade. Egaa Iisaadha. Kuni ajaja mitiire. Ijaan kan jedhamu sana fakkeenya namni tokko yoo waasin balleessaa jiraata. Iisi bakka fedhu balleessaa jirta jedhamee mitiire. Iisi bakka iisa irraa watiin iisi. Iisa jechuun bakka waan dhowwamee jechuudha bakka waan tokkodhaaf illee namatti hin tolle. Yoo tuqame wanti sun akka badu. Iisa jechuun isa kanaa. Hayyoon barumsa keenyas waan Waaqayyo dhiisi namaan jedhe dhiisanii gara Waaqayyootti deebi'anii
waaqayyoo faana waan dhiisi jedhamne sana yoo dhiisi waaqayyoo faana akka jiraachuu dandeenyu. Sagalee waaqaa kan nu barsiisu waan dhiisi jedhamne. Jecha kanas kan dubbate garuu mooticha tokkotu dubbate. Kan inni itti dubbate garuu bartoota isaatti dubbate. Yeroon inni itti dubbates garuu yeroo isaan akkana goonuu gaafa jedhaniini dhiisadha jedhee. Maal godhaadha? Dhiisadha. Wanti isaan raawwatan suni wanta balleessatu waan ta'eef dhiisadhaa ittiin jedhe mootichi. Kanaaf dubbii sagalee waaqayyoo guyyaa har'aa nu barsiisu. Egaa guyyaa kaleessa mooticha Hisqiyaas guyyaa ergamaa waaqayyoo edda inni gaabbii galee gara waaqayyootti deebi'ee booda guyyaa waaqayyoon dhiifama godheefidha. Baay'ee waan sin ajaa'ibu keessaa dhiifama godheefi kana booda mootii ta'ee seera waaqayyootti deebi'ee mootummoota isaatiif labsii baasee biyya bulchuu labsii baasee nagama. Ni barsan. Ni barsiisa. Kanaaf kanas kan argan kana dura barannee turre raajicha Isaayaas boqonnaa 38 tokkorraa kaasnee gaafa dubbisne Timootallee injii ba'yoota Tonoorim jennee baranne isarrattis ni arganna. Inni kan biraa lammaffaa mootota boqonnaa 18 fi boqonnaa 19 isa lammaffaa isaa tokkorraa kaasanii gaafa dubbistan seenaa isaa sirriitti argattu. Guyyaa ergamaan Mikaa'el Hisqiyaasitti akkas godhee itti ilaalaa. Tokkoffaa irratti akka Hisqiyaasin hin duuta malee hin jiraattu jedheeni edda akkas jedheeni deebi'een booda ammas ergamaan Mikaa'el itti dhufee inni gara waaqayyootti boo'ee gaabbii gallaan dhaqiitii umurii qabdu irratti waggaan 15 siif dabalame jedhiitii ittimi jedhee Isaayyaas ergee jedha. Ergamaan kumtu ergamaan Mikaa'elii jechuudha. Deebisee ammas maal godhee mooticha kanarratti uummanni kaanaan ergamaan Mikaa'el uummata nama meeqa jalaan rukute warra samiidhuuf yaadanii 100,000 85,000 rukutee guyyaa itti dhoowweedha jechaadha. Guyyaa kanatti guyyaa isaan kana lamaan raawwateef jechuudha. Guyyaa kaleessaa jechuudha ergamaan Mikaa'el kun. Kanaaf akkasittiin raajii guddaa kana hojjeteef maal waan godheef kana hundumaa ergamaan ergameef yoo jenne waan gaabbii galee gara waaqayyootti deebi'eef mootichi Hisqiyaas. Mootii guddaa mootii biyya bulchu ta'ee kaleessa waaqayyo beekaa yoo mootummaa keessa galu waaqayyo dagatee waaqayyoon irraanfate. Kaleessa hiyyeessi waaqayyo caqacaqu har'a yoo qabeenya argatu waaruu waaqayyotti dugda gate. Mul'atti garagalchuu dhiisee dugdatti naannes. Hisqiyaasis akkas ta'ee jedhe. Booda garuu in dhukkubsateedha masaraa mootummaa keessa gaafa jiraatu. Gaafa dhukkubsatu Isaayyaas dhaqiitii akkas jedhii ittiin jedhe ergamaan kun. እኔ ተልኬ የመጣሁት እኔ በእግዚአብሔር ፊት የሰራዊት አለቃ ሆኜ መጥቻለሁ ነው አለ እኮ ኢያሱ ሸንጉባራ ካስኔ ጋፈ ዱብስኔ ማልጀዳ እኔ በእግዚአብሔር ፊት ለሰራዊቶቹ አለቃ ሆኜ መጥቻለሁ ነው አለ አኒ fuula waaqayyoo fuundura hangafa yookiin dura bu'aa ergamootaa ta'eetu dhufeera jedheen Iyyaasuudha. Ergamaan qulqulluun Mikaa'el hangafa ergamootaa ta'ee dhufeera. Eenyu fuundura? Fuula waaqayyoo fuunduraa. Fuula waaqayyo
fuulduraa dhufee jedhe. Kan ta'uu fi talaalame. Kan ergamaa waaqayyo waaqa fuuldura ijjatu suni ዛሬ ሚካኤልን ገብርኤልን የሚጠሉት ነገ እንዴት በእግዚአብሔር ፊት ድንግል ማርያም ልጅን ፊት መቆም እንዴት ይችላሉ? እሱ እኮ ዙፋኑ ላይ አለ። ያ ዙፋኑ ፊት የሚቆሙት መላእክቶች ናቸው። እንዲህ ነው አለ እኮ ገብርኤል፣ እኔ በእግዚአብሔር ፊት የሚቆም ገብርኤል ነኝ። ani fuula waaqayyo fuundura kanan ijjadhu ani Gabrielidha. Wangeela Luqaas boqonnaa 1:19 gubbaarra በእግዚአብሔር የሚቆም እኔ መልአኩ ቅዱስ ገብርኤል ነኝ ነው። ገብርኤል እንዲህ ነው አለ። መልአኩ ቅዱስ ሚካኤል ሩሩ የተባለው ደግሞ እኔ በእግዚአብሔር ፊት የሰራዊት መላእክቶች አለቃ ሆኜ መጥቻለሁ። ኢያሱ ስማ ቃሉን ያ አገይ ከነቦ ደጋፈ ከፍየዱ እንዴ ፉንዱራ ሳሴፊ ሉቅፈቴ ፉንደሳ ፉንዱራ ዳበቻ ቱሬ ጀር ጋፈሳን ኢያሪኮ ኬሰናና አቱራን ታቦታ ሳኒ ከበጃ ከንቴ ከንቲፍ ዋቀዮ ወሊት ጁበታን መጣ ዋቀዮ አልፋ ፊ ኦሜጋ ከንቴ ከድረት በራይ ሰገሌ ዋቀዮ ከድረጅሩ humni waaqa kan irra jiru taabota waaqayyo qabatanii Iyyaarikootti marsaa turanii jedha. Yeroo sanaa gaafa isaan Iyyaarikoo keessaa ba'anii akkas jedhanii Iyyaasuu fuuldura ijjatee jedha Mikaa'el. Dhagaa jirtu? Eeyyanii barsiisa. Dhagaa jirtu moo? Bassan nagama dhagaa irra. Barsa sanitti dhageessisu dhagaa jira nuti. Barsiisa. Kanaaf waaqayyooni akkasittiin ergamaa isaa ergee Isaayyaas ajajamee dhaqee masaraa mootummaa isaa itti ol seenee nagaadhaan gaafannee jedha. የእግዚአብሔር ሰው ያልሆኑት ሰላምታ አትጠይቁ ነው አለ እኮ መጽሐፍ ቅዱስ። ወረ ነሞተ ዋቀዮ ሂንታኢኒ ወልቲ ሂደታን ጎዳቲናዳ የናንተ መንገድ የተለየ ነው፣ የሰዎቹ መንገድ ደግሞ የተለየ ነው። ዳንዲን ወሬና መንታራ ጎረኒ ዋምብራ ዳንዲን ከሰኒስ ዋምብራ ስለዚህ ወረ ነሞተ ዋቀዮ እንታኢኒ ወልቲ ዱፌኛን ቀባቲና ነጋሌ ወሊን ጋፈቲና ስለዚህ በደንብ ሲሞት የእግዚአብሔር ቃል ሕይወት ነው። የእግዚአብሔር ቃል ዘላለማዊ ነው። የእግዚአብሔር ቃል ያው ይኖራል። የእግዚአብሔር ቃል ግድብ የለው። የእግዚአብሔር ቃል ይቀጥላል። የእግዚአብሔር ቃል ምድራዊ ሳይሆን ሰማያዊ ነው። ሰገሌ ዋቃ በራንጅራት ሰገሌ ዋቀዮ ኢቱ መፉፌ ጅራት ወረ ቀዳኒስ ሊጅራች ታይቶ ሰገሌ ዋቃ ከናፍ Iyyaasuunis mootichi Hisqiyaasis gaafa Isaayyaas osoo nagaan gaafatiin itti ol seenee himootallee inji bayyoota tiroorihim toloo beetihinn astakaakile. Ati hin jiraattu hin duuta. Mana kee qulqulleeffadhu. Maal godhi? Mana kee qulqulleeffadhu. Mana kee qulqulleeffadhu ati hin jiraattu ni duuta. Ajicha Isaayyaas 38 tokkorraa kaasnee gaafa dubbise. Akkasuma macaafa moototaa boqonnaa isa lammaffaa macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa 18 tokkorraa kaasnee
macaafa moototaa boqonnaa 19 isuma lammaffaa soddomarraa kaasnee yoo dubbisne seenaa isaa sirriitti argina. Ilaala. Ati mana kee sirreeffadhu hin duutu. Bar namichi masaraa mootummaa keessa jiraata. Mana gimbii keessa jiraata. Mana miidhagaa keessa jiraata. Mana kan jedhame garuu gaabbii galii. Kana booda mootichis dhiyaas ol jedheetu gara bahaa ilaalee ija isaa ol kaasee gara Waaqayyootti boo'e. Gaafanni gara Waaqayyootti boo'u garuu Waaqayyoon ergamaa isaa ergee jedha. Eenyu ergee? Ergamaa isaa ergee. Ergamaa isaa ergee. Eenyu ergee? Ergamaa isaa ergee. Ergamaa isaa ergee. Ergamaa isaa ergee. Edda ergamaa ergiin booda garuu akkas jedhiitii dhaqiitii. Ati bira. Isaayyaas bira dhaqiitii tol deebi'iitii. Umurii qabdu irratti hoggaan 15 dabalameera. Waaqni keenya waaqa akkanaatti saba waaqa. Waaqni keenya waaqa jabaa. Waaqni keenya waaqa dhiifamaati. Waaqni keenya waaqa araaraati. Waaqni keenya yoomillee akka nuti bannuu fi miti ijoollee Waaqayyoo. Waaqayyoon kan nu uumeef. Galanniif kabajni teessoo isaa ari'ame irratti isaaf haa ta'u. Ameen. Maal qabna waan biraa waan isaaf deebistu ijoollee Waaqayyoo. Wanti isaan deebisu hin jiru. Garuu nuti irraa ajajamuu dadhabne. Akkas nuun jedhe kaa ijoollee Waaqayyoo. Ermiyaas. Raajicha Ermiyaas. 29:11 gubbaarratti yaada ani isiniif yaade. Anuma duwwaatu beekaa. Maal ani isiniif yaade? Yaadan ani isiniif yaade. Yaadan ani isiniif yaade. Yaadan ani isiniif yaade anuma duwwaatu beekaa. Innis nagaa fi yaada wanta isin gara fuulduraatti eeggattan isiniif raawwachuuti malee yaada isin balleessuu miti. Qabadhaa tekstii tana sirriitti daraati. Already si fayyaditi. Yaadan ani isiniif yaade jedhe. Yaadan ani isiniif yaade anuma duwwaatu beekaa. Innis nagaa fi yaada wanta isiniif gara fuulduraatti eeggattan isiniif raawwachuuti malee yaada isin balleessuu miti. Nuti garuu halkanii guyyaa waan nu balleessu waan nu kuffisu waan waliif balleessu waan itti wal kuffisnu waan ittiin qabeenya walirraa furannu waan ittiin waladheessinu barbaanna halkanii guyyaa. Waaqni keenya garuu waaqa akkasii miti. Kanaaf Ermiyaas akkas jedhiitii warra Israa'eliin barsiisittiin jedhe ijoollee waaqa. Kaleessa warri Israa'elootaa ittiin haa baratan malee har'aa naaf isiniif jireenya keenya karaa keenya boqonnaa keenya. Kanaaf akkas jedhii yaadni isiniif yaade anum duwwaatu beekaa. Maalumaaf akka waan ofiif yaadnu qofatti yaadaa jirrare. Kanaaf Phexros abbaan keenyas dhufee kan Ermiyaas kaleessa yaade kana akkas jedhee mirkaneesse Efesoon ስለእናንተ ያስባልና የሚያስጨንቃችሁ ሁሉ በእርሱ ላይ ጣሉት ነው። inni waa'ee keessaniif kan isiniif ofiif yaaddan caala isiniif yaada waan ta'eef waan isin dhibbisu hundumaa isarratti gatadhaadha. Daandii raajota isaa qulqulloota isaarra deebi'aa kan turan abbaan keenya Phexros barsiisaa kakuu haaraa kan ta'e kaleessa isaan kun akkasittiin barsiisaa turan. Ammoo inni garuu as dhufee inni waa'ee keessanii fi waan isinii ofiif yaaddan caala isiniif yaada waan ta'eef waan si dhibbisu hundumaa maal godhaadha isarratti gatadhaadha. Waan dhibbisu hundumaa hinuun jedhe Phexros abbaan. Hubadhaa ijoollee waaqaa sagalee waaqaa akkamitti waliin deemu. Yaada keessanii jedhe Ermiyaas yaada ani isiniif yaade kan jedhe. Inni immoo dhufee Phexros isa jala taa'ee kan barate abbaan keenya Ermiyaas
raajiidhaan mul'ataan argeetu sagalee kana uummata saba waaqayyootti lallabe. Luka gooftaa Yesuus Kiristoos isa kaleessa hafuuran isaaf faana ture fooniin garuu kakuu haaraa keessatti kan mul'ate dhufee inni waa'ee keessaniif isin caala kana isinii ofiif yaadnu isin ofiif yaaddan caala isiniif yaada waan ta'eef waan isin dhiphisu hundumaa isumarratti gatadhaa jedhee ergaa warra Phexros isa tokkoffaa boqonnaa 5:7 gubbaarratti abbaan keenya Phexros hin dubbata. Torba 5 jettanii barsiisa. Tokkoffaa Phexros 5:7. Kanaaf isa tokkoffaa boqonnaa 5:7 waan hundumaa waaqayyo gooftaa keenya nu yaada saba waaqa. Nuti waan ofiif yaadnu tokko hin qabnu. Maal qullaa ta'uun keenya gaarii akka hin taane hin beeku waaqa. Beela'uun keenya gaarii akka hin taane hin beeku waaqa. Dhukkubsachuun keenya gaarii akka hin taane hin beeku waaqa. Qorri yoo nu rukkute miidhamuu keenya hin beeku waaqa. Ni limpeellani maal haphee hin qabnu maal akkamittiin waaqa kana arga. Kara miidhaan qabachuu dandeenya. Hubadhaa yaa saba waaqa. Ni quunu aleeko. Gabreeliin keenya ergamaan keenya ni quu dammaqaa. Inni kun babba'inlaawwan isaan raka amlaaka abaawwiin. Silazii yaa dammaq amantaa keenyaan yaa ijjannu dhiisadhaa jedhe kaa wangeela Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 24 kaasnee aga 30 kan jiru qofa gabaasnee dubbisnee sagalee waaqayyoo kan barumsa keenya xumur waaqayyo nu haa gargaaru. Amen. Silazii dhiisadhaa nuun jedha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 29 gubbaarratti arganna. Tawaacha'uun mee dhiisaa waa isiniin jedhan dhiistanii beektu. Dhiisen beekaa jettu malee dhiisnee beekaa. Maatiyos meeqa barsiisa? Maatiyos 13:29. 13:29. Kan dhiisaa isiniin jedhan dhiistanii beektuu hin jedhe. Maal isa kiyyaan gaafisi kiyyaa? Innis ni barsiisa. Anniises jira garuu ani. Kan hin dhiisinis jira. Dhiise beluu. Dhiisi siin jedha dhiisi bakka. Dhiisi siin jenne hin dhiistu ati jedha. Itiire. Dhugaa. Akka nama araarsanii tokko zarraaf jedha bakka rukutuba. Itiire. Abbaa beluu koo boromsi dhibame dhiisi bakka dhiisi siin jedhanii hin dhiistu ati jedha. Hima didduu maaliin diddu? Didduu. Abee? Hima didduu maaliin diddu? Ani keechaan qabu kun. Kabalaan. Ani Kanaa miti beeloomii kan jedhamu ammoo jedha. Maallee akkasuma daa'imni siin jira dhuguun. Du'aan didduudha maal Barsiisa akkanumaa miti jedhamu. Akkasuma lakki sirruma jettanii ani narrifadhe malee. Maazariituudha yoo duratti nama Jechuun barbaade. Du'uu kana jaaladhu ani kanaafan. Sirumaayyuu gisee tokko akkuma Eeliyaas. Egaa waan dhiisaa nuun jedhame adaraa keessan. Adaraa wanti walitti dhaabnu dhiisadha. Waaqayyo waan nu fayyadu jedha nuun jedha waan nu fayyadne immoo dhiisadha nuun jedha. የእግዚአብሔር ትእዛዝ ነው እና
Jarana hiriyaa jaalatanuu dhiisi waan namaan jedhan dhiisu mitiire. Inni dhiisu dhugaatii. Bakka tokko baay'ee hiriyoota isaanii kan jaalatan maal? Kun hiriyaan koo naannoo leeyanii jedhu mitiire. Bakka naannoo laa jedhu. Abbaa warraa tokko immoo haadholee tokko immoo abbaa warraa isaanii abbaa warraa kiyya. Illoon dhokadhee hongale malee. Bakka namni suma kana Waaqaa dhiisati kanuma namaati amma kana dhiisu mitiire. Namni garuu dhiisi waan jedhameessu hin dhiisu dhugaa Waaqanis ni hin tasgabbaa'u. Manfasaawiidhaan ilaalu waan laaluu qabu waan madaaluu qabu waan hojjechuu qabu sana manfasaawiidhaan hin hojjetu. Edda akkas hin goone akkamiin dhiisee namni? Maal dhiisi? Edda baratee waan dhiisi jedhamu sana hin dhiisne. Akka amma saratiin hima didduu waan ta'e hin diddu jettanii naa deebistan sana akkas ta'e jechuudha. Kanaaf waan dhiisi bakka dhiisee jedhame sana dhiisi. የሰው ልጅ ሰው ነው። በእግዚአብሔር እጅ ነው የተፈጠረው። ማንነቱም የሱ አይደለም። ስለዚህ ሰዋቸው ያለውን እግዚአብሔር መተው ነው። ኢሳ ከንጀለ ዲሱ ስሩት ያለ ደግሞ መስራት ነው። ወጀዳ ከንጀለ ደግሞ ወጀች ኢንጀትናፊ ወጀዳቱ ጅራሚቲሬ ከና አታደርግ ከና ለማንት ቆደሜ ከጉንስ አደርግ አታደርግ ወጀት ኢንጀቲን ከና ዋራወን አዴምሳ አመንታ ከሰት በሩምሳ አመንታ ከሰት መንፈሳዊ የሆነ ነገር መስራት አለብኝ። ዋን አፉራ ወጀቹ ቀምነ ጆሌ ዋቅ ወንቲ አፉራ ኩኒ ማሊ ኢስኑ ማፈዲስ ያዋቀ ተፉራ ኩልኩሉና እርገዳት ያዋቀዩ ሰው የሚያረገው መንፈስ ቅዱስ ነው። ኢልማናማ ካንታሲሱ አመንታ ከኛ ከሙርቴስ ዮለጴኑ ጋጅራት ዮለጴን ቁልቁላይ ዮዱጉመ ነጤ አመንታ ተይ ዮዱጉመ waan hundumarraa bilisa ta'e dhugaa waaqaan isin hin jedhu ofuma isaatiin hafuura qulqulluu nuu fida waaqa minim yaada xalatta minim waa tokko dhalaa እኛን የሚመራ ኑሮአችን የሚመራ መንፈስ ቅዱስ kanaaf isadha gooftaan ኢየሱስ ክርስቶስ waaqni keenya uumaan keenya ኢየሱስ ክርስቶስ mootummaa waaqaa nama sanyii gaarii qotiisa isaatti facaafateettiin fakkeeffamaa jedha. Nama maasaa isaatti sanyii facaafatee fakkeeffamaa mootummaa waaqaa nama sanyii gaarii qotiisa isaatti sanyii filatamaa jechuudha. Bara kana akka afaan keenyatti filatamaa jedhama. Sanyii filatamaan gama qaamota mootummaa kanaan dhiyaata. Sanyii filatamaanii mootummaa waaqaa immoo nama sanyii gaarii qotiisa isaatti facaasetiin fakkeeffamaa jedha. Gooftaan keenya ኢየሱስ ክርስቶስ gaad sagalee kanarratti nama